Darsii dabartee irratti wanni nuti barachaa turre, maashaallahi, iddoo qubeen irraa baatu barachaa turre. Iddoon qubeen irraa baatu eessa tahuu eega barreen boodatti amma kitaabni garan nu qajeelchu jira. Akkaataa qubeen itti ja'amtu nu barsiisuuf deema. Qubeen tun akkamitti ja'amti? Eega iddoon irraa baate, iddoo irraa baatu kana qofa barree ni geeya. Tolfachuu qur'aanaatii fi qubee tolchitee jechuuf ni geeya. Inumaa qubee hin guutamnee jira sifa tanaan malee, yookaan akkaataa qubeen itti baatu baratuu tanaan maletti kan guutamnee jira. Fakkeenyaaf, yoonii fi qubee saadii fi siinii fudhatte, yoo sifa adda isaaniin baaftuun beeytee adda baafte malee iddoon isaan irraa ba'an takkuma. Yoo qubee daalii fi dhaa fudhatte, bakki isaan irraa bahan takkuma, sifaan yoonii fi adda baafte malee. Yoo qubee daalii fi taa fi xaa fudhatte, iddoon isaan irraa bahan takkuma, akkamittiin baasaa yoo baratte maletti gargar hin baaftu jettu. Kanaaf ammallee qubee iddoo irraa baaste qofa barachuudhaan barnoonni tajwiidaa kee yookaahu haqa qubee guutuudhaaf dandeettii ni qabda hin je'amtu jechuudha. Kanaaf gaa wanni ati sirraa barbaachisu, qubeen eessarraa baatii eega barteen boodatti akkaataa qubeen itti baatu baratu sirraa barbaachisaa beekee, abbaan kitaaba kanaatiis tartiibuma warra gartee barnoota tajwiidaa baratuuni nuu lafa kaa'ee jechuudha. Akkuma agartan amma mata dureen kun sifaatul huruuf al-arabiyyaa jedha. Akkaataalee qubeen arabaa itti ja'amtu jechuudha. Mata duree guddaa kana jala mata duree haga 11tu jira. Tokkoffaan al-maqsuudu bi sifaatil huruuf al-arabiyyaa wa bayaanu aqsaamiha. Maaltu fadhame? Sifa qubee arabaa hoggaa jennu maaltu itti fadhame waan jedhu tokkoffaan. Akkuma san qoodmeya isiidhaati. Qoodmeya sifaati jechuun mata dureen tokkoffaa. Mata dureen lammaffaa hamsii fi jahriidha. Shiddaa fi rakaawaa fi beeniyyaatu itti aana. Akkuma san qiyaasu azminatil huruufi sahiiha. Madaala qubee sirrii, qubee fayyaa qabduu, qubee sahiihaa jechuun qubee cillaatu irraa baafame. Qubee cillaa jechuun qubee maddii sadeeni. Qubee maddii sadeen tan tahin madaalli isiidhaa, zamanni isiin sukuuna irra qabdu, harakaa irra qabdu akkamiidha, mata dureen afuraffaadha. Shanaffaan ammoo isticlaa istifaala. Isticlaa'aa fi istifaalli maal akka ta'e mata duree kana dheeynee hubannaa jechuudha. Ja'affaan maraatibu tafkhiimi li huruufi isticlaa. Sadarkaalee furdinaati qubeelee isticlaa'aatiif. Torbaffaan alhuruufu allatii tufakhamu ahyaanan. Qubeelee yeroo garii furdifamtu. Sun al-alif wallaam warraa. Isaan sadeen kana yeroon isaan furdifaman yeroo tami, eeysatti, akkaataa kamiini waan jedhu mata duree torbaffaa irratti itti dheena jechuudha. Mata dureen saddeeteffaadha al-itbaaqu wal infitaah. Itbaaqaa fi infitaaha. Mata dureen sagalaffaadha sifaatul huruuf al-arabiyyaa allatii laa didda laha. Sifa qubee arabaadhaa tanii fi faallaa hin qabne jechuudha. Mata dureen kurnaffaatii fi kan xumuraa kan mata duree guddaa sifa qubee arabaa jiru kana jala jiru tawziicu sifaat, facaasuudha sifoowwan, ala al-huruuf al-arabiyyaa. Qubeelee afaan arabaa tanarra sifa facaaftee haga qubeen takka sifa qabdu baruudha jechuudha. Eega sifa tana cufa barattee qubeen takka sifa meeqa qabdi barachuu si barbaachisa jechuudhaaf akkaataa isiidhaa gabaabsee xumura fuula lamarratti kaa'ee inshaallah achitti itti dheenaa jechuu kanas. Hayyee, mata duree tokkoffaa irratti haa seennu. Mata dureen tokkoffaadha. Al-maqsuudu bi sifaati al-huruufi al-arabiyya. Wanni fadhame sifa qubee arabaa jechuudhatti wanni itti fadhame nacnii ni baanna je fi cilmi tajwiidi, cilmii tajwiidaa keessa baannaa je. Sifa qubee arabaa hoggaa jennu nacnii fi cilmi tajwiidi, cilmii tajwiidaa yookaahuu barnoota tajwiidaa keessatti baannaa je nuti. Bisifaati alxuruufi alcarabiyya, sifa qubee arabaa ta tajwiida keessa beekamtu san baanna. Tilka isii sunu الصفات التي sifa isii يؤثر الإخلال بها، isiisan akkaataa isiin itti ja'amtu ir'isuun qaawa dhaqqabsiisu. Calaa sawti alharfi, sagalee qubee irratti. Sifti nuti baannu sifa cilmii tajwiidaa keessa beekamtuudhaati. Ta sifti Arabaa hoggaa qubeen Arabaa hoggaa isiidhaan malee dubbatamte qaawni sagalee isiirra dhaqqaba. Sifa san baannaa jedha. Sifti sun tan akkamii itti dhufuuf jiraanna gaa bal'inaan qara'uuf jiraanna. Sifa akka hamsiiti, takka jahriiti, takka istifaalaa fi isticlaa'aati, takka infitaahaati, ixbaaqaa faadhaati, takka shiddaa fi rikhwaa faadhaati jechuudha. Bikhilaafi faallaa alqaabi alxuruufi allatii yunsabu fiiha alharf. Faallaa maqaa qoosaatanii fi qubeen garii qabduuti. Allatii yunsabu fiiha alharfu tanii fi faallaa qubee tanii fi allatii yunsabu fiiha alharfu jechuun tanii fi itti irkifamtu harfiin ilaa hayyizin mucayyan, iddoo beekamtuu taate takka keessatti filfami afaan keessatti. Iddoo afaan keessaa beekamtuu taate takkaa wajjin walitti qabanii hoggaanii fi agartee maqaa qubee hanga tokkoof baasan sifan ja'amtu maqa ja'amti malee maqaa san hin baannuu jeenuti. Kan nuti amma barachuu deemnu sanii miti. Maqaa akkam jaaniifa moggaasuu fi duran gaa Arabni osoo ulamaa'iin akkatti hin kaayin kal huruufi shajiriyyati wan naqciyya, huruufa shajiriyyaa ja'aniin. Huruufa shajirii jechuun walakkaa afaaniiti. Walakkaa afaaniitiin Arabni shajirii jedha. Qubee walakkaa afaaniirraa baatu jiimii fi shiinii fi yaadha. Isaan sadeen kana walitti shajiriyyaa, qubee shajiriyyaa jaaniisiti akkanumatti maqaa qosaa kannaniif. Qubeelee laagaarraa baatu jahan huruuful halqiyyaa jaanii yaaman. Qubeelee laagaarraa baatu ja'anu laagaa keessaa baati jechuu ibsuudhaaf laagaa gama gubbaa, laagaa gama jalaa, laagaa gama walakkaa osoo hin tahin huruuful halqiyyaa faa jaaniin. Wanna xaciyyaa jechuun qubee sadeen naqciin jildiidha. Kalloo gama gubbaatanii fi afaan keessa jirtu tana bakka taa'ii fi xaa'ii fi daalirraa ba'an jechuudha. Bakka tanaani naqcii jaan. Qubee achirraa baatu huruufun naqciyyaa jaaniin jechuudha. Loqoda yookaan maqaa qoosaa kan akkan akkanaa kanii fi qubeedhaaf baafame kana osoo hin tahin jee sifti nuti qara'uudhaaf deemnu sifa yoonii fi isii tana akka isiin ja'amtu jechuu baatte inni itti dhaqqabu tan ilmii tajwiidaa keessa beekamtuu sanii je. Bakka tan irraan isinii deebi'a. Isin dhibuun mala waan ta'eef. Sifti nuti baannu je. Sifti ammaan tana nuti baannu ilmii tajwiidaa keessatti beekamtuu taate jedha. Bisifaati al-huruuf al-arabiyya. Sifa huruufa Arabaa tan ilmii tajwiidaa keessatti beekamtuu taate jechuudha. Tilka isiin sunuu as-sifaati allatii sifa isii yu'athiru dhaqqabsiisu. Al-ikhlaalu qaawa dhaqqabsiisuun kanii fi faana itti ta'u jechuudha. Bihaa qubee irratti calaa sawti al-harfi sababaa sifa ati sifa ir'isteen jechuu akkaataa isiin itti jedhamtu ir'isteen qaamni dhaqqaba sagalee qubee irratti qaamni dhaqqaba nuti tabaannu sanii je. Sun ta akkamii tennaan kal hamsi wal jahrii, akka hamsii fi jahrii, istifaalaa fi isticlaa afaadhaa je. Ta nuti baannu tana eega jee booda akka ati sifa waan biraatti hin fudhanne faallaa isii siif hime. Faallaa maqaa qoosaadhaa tan huruufatti irkifamtuutii ta nuti baannu. Tan akkam jennaan allati yunsabu fiiha alharfu tanii fi irkifamu jee qubeen ilaa hayyizin mucayyanin fil fami, iddoo takka ta afaan kana keessaa maqaa dhawamtee beekamtutti qubeelee ergifamtun tanii fi faallaatii sifti nuti baannu. Sun ta akka jennaan gaa kal huruufi shajriyyati wan naqciyya, akka qubee shajriyyaa faa, naqciyyaa faa, huruuful halqii faa, huruuful khayshuumii faa akkas jaanii adda baasan takkas akkasiitii jechuudha. Ta nuti baannu tanaa miti ta gama duraa dubbanne sanii jechuudha. Ayyee sifaatul huruufi al-arabiyya jedha. Eeganii fi agartee mata duree duraa irratti waan sifa jechuu barbaade ibseen booda sifti qubee Arabaa tun tami tan sii ibsuu deema. Sifti qubee Arabaa bakka lama baati. Sifti qubee Arabaa wa aqsaamihaa jee ture. Wa aqsaamihaa san siif himuu deema. Sifti qubee Arabaa bakka lama qoodamti. Lamaan sifatun lahaa didd wa sifaatun laa didda laha. Sifaatun lahaa didd jechuun sifa faallaa qabduu fi wa sifaatun laa didda lahaa jechuun sifa faallaa hin qabne. Sifti bakka lamaan kana qoodamti. Mata dureen guddaan, jabaan, barbaachisaan, yaachisaan namni cufti itti yaadda'uu qabu, namni Quraana qabu, namni Quraana qara'u eega. Mata duree makrajaa ka saniiti mata duree amma seenne kana jechuudha. Mata duree sifaan kun akkaan barbaachisaa waan ta'eef sirri jala deemadhu isin jechuu barbaadeeti. Sifti gaa duraatanii fi dubbachuu jirru الصفات المتضادة للحروف العربية صفة وليفان لا قبض قبي عربا خيست فكفان الجهر والهمس جهري دا فالان سي همسي لما فان شدة دا فالان سي رخاوا في بينية مالف لما قباتي دفني اتبرو تاني مالسين فالا لما قباتي أكا اتفالان سلا لما انتهو فالان تقومتها لما تزبه اتدين بر إن شاء الله. صدفان الاستعلاء والاستفال استعلاء في استفال مال جتشون استعلاء جتشون استفال جتشون ومال مال فالا والافتهال لينيت بر إن شاء الله ما تدري سادرتي. أفريسون الإطباق والانفتاح إطباق في انفتاح خنلين ما تدري تجويدات الراهي أني في صفتي علمي تجويدا بانورا تكتنا جتشو إطباق في انفتاح وانسي لينيتي لا أما الصفتا أمو صفتي لبان الإذلاق والإصمات إذلاق في إصماني فهما من علم الصرف إسان لمان بكم صرفي تراهي سنجا وليس لهما أثر في النطق فأنا كبن دبي خيستي وان تاتيف وان سنيف جتشا نتي إسي أستي هلا كونو مالي خيستي لك كونو سنجا صفة خيستي لك كونتو سنجا بان كتاب خنا مالك إذلاق في إصمات جئي خطاي الراباس كتاب غري تقبا فكينياف ابن الجزري مانو وغاني في أغرتي صفة لكاو صفة إذلاقا في إسمات مهموسها فحثه شخص سكت شديدها لفظ أجد قط بكت جي وفر من لب الحروف المذلقة جي مكادوا حروف مذلقة حروف إذلاقا يتشوسا صفاتها جهر ورخو مستفل مصمتة وضد قل جي أكست أوفا إسيتنا فالا شن تنفالا قمني شن ولي كدن تفالا قمني تربة تفالا قبدو كدن ولي كدن تربة قولو برباديتي أكواني نكس برباديتي يا بان كتابة خنا وقوني في مالف إسي لمان تنتي إيدي إيدي إلالو مخارج وقاني في دبتو مخارج الحروف 17 جي إيد دبتي جلقبي إدون كبين رباتو كدن تربة جي جلقبي أكوان صفات كدن تربة قولو قولو برباديتي سنيف جتشا siftii waggaa tafaallaa qabdu 10 taatee tafaallaan qabne 7 taate walitti waggaa idaamte 17 taati akka waan akkas godhuu barbaadeetti malee isiin lamaan tun idlaaqaa fi ismaanni sifarraahii miti ilmuma tajwiidaatirraahii miti husiin jedha ilmii sarfiitirraahii kanaaf sarfi keessa baratta malee waan haasa'u keessa faana takka illee qabu miti isiin jedha. Ka siftii faallaa qabdu akka asii olitti lakkoofne kana صفتي فالا إن كم نمو تكفان الصفير صفيرة لما فان القلقلة قلقلة صدفان اللين ليني أفرفان الانحراف انحراف شنفان التكرير تكريرة جافان التفشي تربفان الاستطالة سديتيسون الغنة صفتي فالا إن كم سديتن تناجت صفة بكلمة بافني بكلمان تفالا قبدو في تفالا قبني جنيني صفة فالا قبدو أفر دبني فالا يسيتي وجيش سديتي صفة فالا قبني سديت دبني أكاسيتي خد جا غوري يجو متدورين اتئانو قدان الهمس والجهر متدوري ايغاني في صفة فالا قبدو في تفالا قبني متى يسي مكا يسي ليتو تكيبودا صفة فالا قبدو را تقفى أسفرته جبان كتابة صفة فالا قبدو تدندرا همسي في جهري يعني همسي في جهري يجون مالي أما الرجل يجرى هجت أما وني أستيه بتشوك أبدا صفة هجاجن قب مديدني سيلا عرباتني في أنا خيسك ترى أمتو تنت إرى صفة دلا دبنو تنهرو دمنا صفة دلا أما دبنو تنشوفا قبما أما سلا ديدمي سيلان تنا قفرتي هيرودين خناف ما همسي هجا جنوس هرماتا تقرا هرماتا سلا قبير أفير رسل الرا تقو جتو هرماتا سلا قبير رهير رسل الرا تقو مالي همسي في جهري لها جتو خناف قام قرانو قجي سوف ديمنا قبير رتي. Qubee irra qorannoo gaggeessinee tekkee isiin itti jaamtu keessaa sifa lama isaaniif kennuuf deemna. Bakka lamatti isaan baafne jechuudha qubee tana. Qubuma 29 tana bakka lama baafnee garii hamsii kaninee fi garii jahrii kennuufi deemna jechuudha. Qorannoon nuti isaanirra gaggeessuu deemnu ta'a akkam jettu. الحروف العربية من حيث جريان وانحباس النفس. Qorannoo kana jettu irra gaggeessuu deemnu. Qubee Arabaa hoggaa isiin ja'amtu isii sukuunaa jechuudha. Isii sukuunaa hoggaa isiin ja'amtu tan hafuura qabduu fi tan hafuura hin qabne takka. من حيث جريان وانحباس النفس jedha. Tan hafuura qabduu fi tan hafuura hin qabne qorannoon duraa takka tan. Qorannoon lammaffaa ammoo tan hoggaa isiin ja'amtu hokkeen namaa hollattuu fi yookaan gir jettuu fi tan hoggaa isiin ja'amtu gir jechuu san hin qabne jechuudha. Qorannoo karaa kanaan hogguutti seenne qubee bakka lama baafna. Bakki lamaan itti baafnu mahmuusaa fi majhuuraadha. Tanii fi mahmuusaa jennuun tun tan hafuura qabdu sagaleen hin sossoone hokkee keessa. Hafuura qabdi sagaleen hokkee keessaan sossootu. Qorannoon tun bu'aan isii maaliitti dhufuuf jiraanna Quraana keessatti? Akkana jechuun amma fakkeenyaaf siinaa fudhannu tan hafuura qabdu tan sagaleen kokkee keessaan hin jaamne hoggaa jennu cufti keessanuu kokkee harka keessan kokkee irra keessanii as jechuu dandeessan. As sagaleen hafuurri afaaniin as hoggaa jettu yaa'u jira. Sagaleen ammoo kokkee irraa hin sossootu jechuu girri hin jettu. Kaaf yoo fudhattees ak yoo jette sagaleen gir hin jettu. Garuu ammoo hafuurri yaa'u jira. Taas yoo fudhatte akkasuma. Faa yoo fudhattees af jiilaal. Hafuurri afaaniin ni yaa'a ammoo kokkeen hin sossootu. Qubeeleen tun cuftinuu ash jettus as jettus ah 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 cufti isaaniitu gosta akka jechuudha. Hafuura malee sagalee hokkee keessaa baatu hin qabanii jechuudha. Wanni siirraa galu. Hafuura malee sagalee yookaan hollannaa hokkeedhaa hin qabanii jechuudha. Qubeen kunnan tun. Qorannoo namni gaggeessu jiru tana. Qubeeleen hafte majhuuraa jedhamti. Mahmuusaa jechuun akkuma ammaan tana dubbanne qubee kurna tanarratti lakkaawamti. Qubee sagalee malee maali? Hafuura malee sagalee hin qabneeni mahmuusaa jennaan. Qubee ammoo faallaa isii tanaa jirtu. Tan sagalee hokkee keessaa malee hafuura hin qabne maal jennaani? Qubee majhuuraa jennaani jechuudha. Fakkeenyaaf yoonii fi qubee jiim fudhanne majhuuraa hoggoonnu am min fudhadhume am jiilal am hoggaatu hokkeen ni sossooti. Hafuurri ganni baha hafuuran gartu jechuudha. Jiim yoo ta'es ajji aje aj aj qabdee yoo ilaalte aj hoggaatu hokkeen ni sossooti. Garuu ammoo hafuurri ni baha hin bahu. Raa fudhadhu ar ni sossooti hokkeen. Hokkeen ni sossooti hafuurri ni baha hin jiru. Laam fudhadhu al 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 hokkeen ni sossooti hafuurri ni baha hin jiru jechuudha. Akkuma kana qubeen cuftinuu qubeen hafte taan hundinuu jettutanii fi sakata fahassahu shakhsun jecha jiru kana keessa jirtu alata jirtu kurna kana malee jechuudha. Qubeen tun 10 qubeen 19 hafte guutuun isii maal malee maal hin qabdu sagalee malee yookaan hollannaa hokkeedhaa malee hafuura hin qabdu jechuudha. Ammoo qubeen hamsiidha. Qubeen hamsiidha tanii fi mahmuusaa jenneen tun hafuura malee sagalee hin qabdu jechuudha. Qorannoo tanarraa wanni nuti barannu ammoo itti dhufna. Qubee bakka lamatti wanni baafneef waanii fi agartee Qur'aana keessatti irraa fayyadamnuutu jiraachuu ta'a. Hamsi jechuun maali amma? Hamsi jechuun maanuu maali? Dhiiga qubee bakka lama baafnee akkana laallee booda amma hamsii mataa isiitti barannaa jechuudha. Hamsii jechuun huwa al-khafaa'u fi sam'a. Gad dhokachuudha. Dhageettii irratti gad dhokachuu. Sagaleen dhageettii irra gad dhokachuu. Maaliif sagaleen dhageettii irra gad dhokatti? Natiijatan infitaaxil watarayni sawtiyyeyn. Waanii fi akkaan addaan banamuu fi wirtuun sagaleedha. Iddoo lamaan tana arku jirtan tana jechuudha. Iddoo lamaan arku jirtan tun waan akkaan addaan banamtuuf. وعدم اهتزازهما جاماس وان هن هولني في جا ورتون سغليتو سغلين كنت كناف جچا مال تاتي سغلين غق قبمتي جچو اكان ادبنمتيتي هدو هفورا يافتي هولنا سغلي خنو دبورا خنكي سغلين غق قبمتي خنام مال جان همسي جاني جچو وجريان كثير يا انس هدوته لهواء النفس هفورا سغليتي خناني مال جان همسي جان همسي يجون أكما دبني هو الخفاء في السمع سجلين قبل مورا دقيتي خيستي سجلين قبل موراني همسي جاني بؤان ونني في أجرتي سجلين قبل متف واسدي أكم ما أنت ناصر المخاي خنت تقفان هدو الدبنمو ورتو لمان سجليرات ورتو لمان سجليت نافتن ورتو لمان سجلين تون أكان الدبنم تجري تلالا أكان الدبرمو سير راخن كي إدوني سي أسي لا إدوني سي أسي وقاني في سين أكان الدبرمتي تاكا لما فهمالي وعدم اهتزازهما هن هولا التماس هولا ناني سنقبض سدف فهمالي وجريان كثير لهواء النفس أما هفوره هدو ياسور راخن كأني سقلين قبمتي جت صورة حقيقية فكي لغات ما afaan doktoraa keessa kaaheetiti kaameeraa ifaatti ibsee kaase fakkii tan afaan kee namaa keessa akkuma kanaa jira jechuudha. Fakkiin ammaa asirratti argu jirtun suuratun haqiiqiyyatun siin jaa fakkii dhugaati. Lil awtaari sawtiyyaa wirtuu sagaleetiif haalat alhamsi yeroo isiin hamsii hoggaanii fi matalan ash jeulaa ash osoo inni ash ja'uutiti fakkii tana kaase jechuudha. Ash yoo itti ilaalte hafuura malee hin qabdu jechuudha. Maal hin qabne sagalee hin qabdu. As qabadhu kokkeeti harka keetiin kokkee qabadhu laali. Ash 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 hafuura yoo ilaalte immoo hedduutu yaa'aa jechuudha. Kanaaf hamsiidha jechuun wahuma ammaan tana dubbanne kana fakkii isaa guutuu qubee horna kanarra geessitee laallachuu ni dandeessaa jechuudha. Kanaaf gaa hamsii qaraanee jahrillee silaa qara'uun barbaachisaadha. Haa ta'u garuu ammoo hamsii tana osoo hin bilcheeffanne bira dabruunii fi darsiin gama duraatti qaraane waan hedduu turteef jecha yoo asirratti dhaabnee irra dhaqattan bareedaa taha. Qashoonii firan dhaqannee isinitti heddummaata waan ta'eef kanaaf gaa darsii keenya irraa asumarratti raawwanna insha Allah darsii itti aantuun haga walitti dachaanu wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.